Asamaa kan jirtu daawwattoota miidiyaa keenyaa hiriyoota kompayyaa keessanii nagaadhaa, guddachaadhaa, hundugaaleedha, hundubeessa, nagumaa jirtani. Ani nagoon koo dhagalata Waaqayyoo. Warra miidiyaa kee afaan rakkatan sabiskiraayib gochuun maalitaa. Warri maatii jirtan immoo laayik gochuun raabbatina. Naguma keessanii jirtani hundu bareedaa, hundu dansaadhaa, nagara hundu galatasaa, dansaadhaa. Har'aa ergaa jabbii tokko isiniif qabadhee dhufee baay'ee isin fayyada waan hin jedhee viidiyoo irratti hojjechuu yaade. Yoo isin tole laayik godha. Akkasuma immoo erga dhaggeeffatanii xumurtanii booda erga tokkisanii sheer laayisuu hin raabbatina. Baay'ee isin fayyada. Ijoolleen Dubaay keessa jirtan dhaggeeffadhaa xumura. Ergasii immoo ijoollee hiriyoota keessaniitiif sheer laayisaa kan jedhu gamanumaan dursa dhaamsa kootiiti. Miidiyaa kiyyaa fi mooriyaa yeroo taatan sabiskiraayib gochuu maalitaa. Hanga ji'a ja'aatitti qaraxa bilisaatiin meeshaa bittanii lafaa qabdan ergachuu hin dandeessan jechuu. Asitti kaargoo kan ergamu diraama 8 duratti ja'a akkas ture amma dabalee jira. Deemtuma diraamni dabalaa deemu jechuudha. Kanaaf diraama 8 kaargoo kiiloo tokkotti diraama 8 ergitu. Biyyatti immoo duratti qaraxi isaa baay'ee danuu ture. Amma garuu bilaashaan kan fudhatan jechuudha. Kunis haga ji'a ja'aa qofaati. Kanaaf warri kaargoo ergachuu barbaadan galiinsi keessanis yoo amma ta'e ayyaana kanaafis bara haarawaa 2025 kan galta yoo ta'e ergadhaa. Ja'a akkas qabdu ergan dhagee ture jira viidiyoo irratti jechuuf kana yaada immoo maqisaadha yaada jechuudha. Kanaaf ijoolleen ergata waan jiran waan hin argeef jechuudha. Ijoolleen biyyatti galfatan waan jiraniif isaan argeeti maalifi sirriitti hin gaafadde. Biyyatti yeroo galan duratti qaran isaa baay'ee danuudha. Haga achitti illee obulee guyyaa irra dabarsee akkasuma immoo achitti illee nama kafalchiisanii qarshii danuu nama kafalchiisan. Mucaan tokko uffataa fi meeshaa mana keessaa dhiyoo kana ergite osoo haga ji'a ja'aatti kan baay'e kan osoo hin dhaga'in duraadha kan an arge. Biyyaansi ji'a meeqataa ji'a 4 ta'a kan isheen galchite jechuudha. Meeshaa baay'ee ergite garuu isheen kaana achii namni yoo fuudhuuf hin jiraanne paaspoortii fa'aa yoo hin ergamne yoo asuma meeshaa erganii achii namni qarshii kana maafuu taate gatii danuu nama kaffalchiisan. Gara birrii 1,800 maalii kaffalte meeshaa baay'ee ergitullee jechuudha. Baay'ee qaalii ture jechuudha. Ammamoo haga ji'a ja'aatitti kaargoo ergatanii asii diraama nama kaffalchiisanii kiiroodhaan ni kaffaltaa jechuummoo bilaashaan haga ji'a ja'aatti jedhame. Ergachuu hin dandeessanii jechuudha. Yoo galiinsi keessan ammas ta'e yoo boodas kan ta'u taate yoo meeshaa fudhattan yookiin immoo qarshii akka qabaattan meeshaa keessa fudhattan ergachuu hin dandeessanii jechuudha. Ergaa baay'ee si fayyadde waan hin yaadne gamanuma gara miidiyaa fiyyaatan erga akkasii miidhaa guddatan ammoo argattan laayikachuun raawwatina. Ani immoo meeshaa siin qabu galuuf si yaadne. Kanaafuu haga ji'a ja'aa kana keessatti yoo danda'ame ergadde yookiin immoo isin akka fayyadamtaniif jechuudha. Ani duratti mayuu meeshaa baay'een bitoodheen yaadee yoonaan asii galu jechuudha. Maalifii fakkeenyaaf meeshaan akka elektirooniksii, uffata waan akkanaa kun asittillee gatiin isaa tokkuma waan ta'e yeroo baay'een ilaala miidiyaa irratti ijoollee biyya keessatti gatii isaanii gaafatan asii deemanii ijoolleen tokko meeshaa asitti baay'ee bitan baay'ee jechuudha. Garuu meeshaan asii ergamuu fi achitti qarshii baasan baay'ee nama miidha. Maalifii achi iyyuu ni jira waan ta'eef wantoonni nuti bitannee galu amma danda'ameen amma uffata keenya ofii keenya uffannu akkasuma immoo hamma gaafa magaalaa deemnee bitannu waanuma xiqqoo malee waa tokko illee gatiin isaa tokkuma jechuudha. Uffata bituu, meeshaa mana keessaa, burcuqqoo, waan akkasii kana bituu ijoolleen garuu miidhaa malee waan tokko illee bu'aa hin jiru. Achi iyyuu bitamuu hin danda'a waan ta'eef jechuudha. Ani gaafa hin galus yoo ta'e uffatuma kiyyaa waanuma kiyyaa uffadhu. Isin iyyuu ammuma magaalicha keessa nama na fudhatu argadhutti malee baay'een bitoodha hin yaade. Maaliifii gatiin isaa tokko waan ta'eef jechuudha. Gatiin isaa tokko waan tokko illee walumaa qixa sila ta'e baay'een bitoodha hin yaada. Kanaafuu ijoolleen amma meeshaa bitanii harka qabdanii ijoolleen immoo ayyaana kanarratti galuu barbaadan, ayyaana qaamni kanarra galuu barbaadan, akkasuma immoo fuula dura galuu barbaadan carraa kanatti fayyadamtanii meeshaa of biraa qabdan erguu ni dandeessu jechuudha. Haga ji'a ja'aatti dabalaa deema. Kaargoon illee ta'e meeshaa of biraa qabaattanii gaafa hin galuu ergadha akkas jechuuf ergattanii namni isinii fuudhoo jiraatu maatiin keessan isiniif ol kaa'uu ni danda'a jechuudha. Haga ji'a ja'aa kanatti fayyadamtanii sanboo ammoo baay'ee danuu isin kafalchiisan baay'ee jechuudha. Innaa kana fakkaata wanti haarawa jiru dhaggeeffattanii xumurtan ijoollee hiriyoota keessanii dabarsuu ni raanfatina. Warri immoo galaa jirtan nagaan galaa biyya nagaatitti isiniin jedha. Waaqni nagaan isin haa galchu. Mucaa tokko biyya galaa jirti kaargoo ergattee turte. Achitti waan tokko illee hin kaffalle jirti. Asuma isheen kiilootti mazanamee galfattee achitti immoo qarshii tokko iyyuu hin kaffalle. Fakkeenyaaf yoo paaspoortii keetii guyyaan irra darbee jechuun achitti paaspoortiidhaan fudhatta. Eerpoortiidha jechuudha.
Finfinnee Airportidha. Paaspoortii keenya fudhattaa guyyaa siif kenname sana asii siif kennamaa warqan guyyaa akkanaa jettaa lakkoofsisaan si kennani guyyaa siif kenname guyyaa sitti bilbila san dabarraan qararri isaa dabalaa deeman duratti kan beeku amma garuu bilaasha jedhanii guyyaa san yoo darbe tariitii kaffaltiisanii kaffaltiisu baatanii hin beeku garuu amma gajaajaa kanatti fayyadamaatii meeshaa keessan ergadha gama kootiin immoo otoo meeshaa baay'isu baattanii kan akka yaada kootitti hin ture tokkuma waan ta'eef gatiin isaa tokko waan ta'eef otoo meeshaallee baay'isu baattanii gaariidha jedha. Amma garuu bilaasha waan ta'eef rakkoo hin qabu. Kanaafuu baattiinsa malee asii diraama 8 jechuun kiiloon diraama 8 kiiloo 100 ta'e meeqa qaba? Mucaan gara 100 bi'oo ergite meeqa ta'a? Baay'isuu hin dandeessan jechuudha. Bilbila malee waa kaalkuleet gochuu hin danda'u saniifu. Kanaafuu akkasiin hin jedha. Itti fayyadama waliif dabarsa dhaggeeffattanii ogeessatan isin hin jedha. Xumurtan. Waan dhaggeeffataniif galatoomaa laayik gochuu ni raafatina geeris gochuu ni raafatina sabiskiraayib gochuu sin ni raafatina warra ayyaanaaf galaa jirtan immoo nagaan galaa deebi'ee dhufa kaa'u gidiyoon nagaan galaa sin jechuudhaaf inna akka sin hin jedha waaqni biyya keenya nagaa nuufaa godhu nuufis nagaa nuwaa taasisu nagaatti naaf jira isin fayyadde waanan viidiyoo sin irratti sin hojjadhe immoo sin immoo galmaa dhaggeeffadha kaargoo gochuu warri barbaadan amma imbaasiin Itoophiyaa gatii bilisaan. Filaatee jira waan ta'eef fayyadamaa gajaajaatti nagaa naaf turaa biyyoo biraan deebi'u.